Feebruaarii 21 bara 1543 erga abbaan keenya Imaamu Ahmad bin Ibraahim Al-Ghaaziin du'an booda humniti Harar laaffachaa dhufte. Birmadummaan sii suuta suutaan gad siqaa dhufte. Kana xiyyeeffannoo keessa galchuudhaan Amiir Nuur ibn Mujaahid Amiirri ja'amu Jogol weerara diinarraa if ittisuudhaaf Jogola Harar kan amma agartan kana jaare. Qaroominni keenya himamee hin dhumu. Maasha Allah. Amiira keenya Amiir Nuur ibn Mujaahid akkasuma Amiirota 72n Harar bulchan cufa Rabbi rahmata isaaniif haa godhu. Dalagaa isaanii Rabbi irraa haa qeebalu jechaa qophiin teenya tan itti aantu qophii gaafiif deebii hawaasa Dirree Dhawaati. Iiddi baranaa akkam fakkaatti? Iida baranaa hoo maaltu adda isii godha? Kan ja'u hawaasa Dirree Dhawaa obboleessi keenya Musa'ab dubbisee jira. Mee qophii san daawwannee walitti deebina. Nurraan fagaatinaa irra deddeebinee Iid Mubaarak. Assalaamu Aleykum Warahmatullahi Wabarakaatuh. Wa'aleykum salaam warahmatullahi wabarakaatuh. Dura irratti maqaa kee if nu beeksisi TV Islaamaatiif warra TV Islaamaa laaluu jiruuf maqaa kee nu beeksisi. Maqaan kiyya Dr. Abdallah Muhammad Kamaliin jedhama. Haakima waliigalaati. Yeroodhaaf bakki itti argamu hospitaala yeroodhaaf bakkin hojjechaa jiru hospitaala Faransaay irran hojjechuu jira. Hayyee. Iiddi baranaa akkam fakkaatti? Mee waa'ee iidaa irraa takka takka nu himi. Waa'ee iidarraa iiddi baranaa akka hakimatti akka hakima tokkotti akka hakima islaamaa tokkotti gizee ilaallu hakima gizee jedhan irra guddaa isaa dalagaadhaan dabarsa. Waan akkas ta'eef jecha iiddi baranaa tana dura akkaataa itti dabarsuun guyyaa iidaa san iraftii fudhachuudhaan isaanis akkasumatti warra amantii biraa qabus guyyaa iida isaanii iraftii fudhachaati faamilii wajji saahiboottanii wajji hiriyoottanii wajji manattis akkasumattis bootaa adda addaa bootaa bashannanaa bashannanni kheyrii keessa jiraatu akkasumattis sadaqaa kennuudhaan rakkataa gaafachuudhaan gammachuu qalbii arkachuudhaaf bakka kheyriin qabdu deemuudhaan akkasitti kan dabarsinu ture. Garuu iida baranaa akkuma beekamutti dhukkuba amma deemu jiru jira. Dhukkuba Covid jaaniin kana sababa dhukkuba kanatti amma garaagarummaa adda addaati jira. Ijoollee xiqqoonuu dur gaafa ijoollummaa qabnu yoo yaaddattan huccuu iidaatii fi waan iidaa gizee nu kannan ijoollee ollaa garsiisuudhaaf ijoollee hiriyoottan keenya garsiisuudhaaf bira fiinee garsiisu turre. Kun hundi amma sababaa dhukkuba tamsaasina dhukkuba kanaa hir'isuudhaaf miidiyaa fi akkasumattis mangisti namuu akka manaan baane waan tahee jiruuf jecha ollaa wajji yookaan hiriyootaa wajji gammachuu dura akkasitti adda qoodachaa turre sun kun hundi xiqqoo waan hafee jiruuf jecha iiddi baranaa akkuma faamiliitti hiriyoota obboleeyyan fi faamilii warruma hanqa faamilii maatii qofti ka kabajamu ta'a irra akka iida soomanaatti jechuudha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkami nagayaa zeeroo? Fayyaa zeeroo, fayyaa gammachuu. Ta dura irratti maqaa keessan nu himaa. Maqaan keenya Mikaa'el Hassan Ibraahim nuun jedhan. Hayyee iiddi baranaa akkam fakkaatti? Iiddi baranaa gammachuu haalaan gammachuudha. Warra baranaa warra bareedduu jechuudhaan fedhaan. Hayyee iida tana iida duraanitti mee maal adda godha koronaa wajjin? Karoonaa kanaas rabbi nurraa dhabamsiisu garuu akkan nama gammachiifti haalaan haalaan haalaan. Haalaan nama gammachiisti. Hayyee iida tana iida bara dabareetiin maal garagara godha? Maaltu garagara? Bara dabareetiin gaa iiddi bara dabaree ta caaltu rabbi nu haa godhu mee gaa ta fuula duraa silaa rabbumaa beeka. Ta amma nuti ta caaltu rabbi nu haa godhu jechuma barbaanne. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Akkami nagaya? Nagaa alhamdulillah. Dura irratti mee maqaa kee nu himi. Maqaan kee eenyu? Maqaan kiyya Fu'aad Mahammadiin jedhama. Akkaataa itti beekamu immoo Ziqee Kaaffeedhaan jedhama. Hayyee iddi baranaa akkam fakkaatti? Iddi baranaa maashaallah bareedduudha hedduu namatti tola. Hedduu gaariidha jeetii yaada. Hayyee ida tana ida duraaniitiin mee maaltu adda isii godha? Ida bara dabareetiin takkaa'u eega waggoota dabreen. Iida bara dabree osoo hin ta'in iida soomanaa kanaan akka hedduu dammaaqa ta'ee hedduu bareedee ifee akka nuuratti dachiin tun girgirooytee waan addaa takka dirree dhawaa keessatti mul'atee jira. Iidii kunis san daran akkasuma ifee waan biraa fakkaatee itti fufa wulii arraas borus. Iiddi teenya Dirree Dhawaa keessa fakkeenya akka addunyaa taateeti hulii deemuu qabdi, akka addaati itti fufna. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkamiin, nagaa fayyaadha? Alhamdulillah, nagaa fayyaa wallaahi. Dura irratti maqaan keenya? Maqaan kiyya Abubakar Xaahir naan jaani. Manaajara bakka dalagaa kiyyaa mana suufaati. Hayyee. Iiddi baranaa akkam fakkaatti? Wallaahi iddi baranaa tun maashaallah hedduu bareeda. Dalagaanis taatu waan hundaanuu bareeda maashaallah. Hayyee, iida tana maaltu iida duraaniitiin adda isii godha? Inni tun ida biraatirraa ka adda isa godhu hedduu koronaan kun addaan wanta godhee, masgiinninis cufamee, akka namuu ida fi manatti akka godhatu nu godhee, ida bara dabreerra ka adda godhu kana jeetiin wanta jaa. Hayyee, takkaffarratti eenyuun Iid Mubaarak jechuu barbaadda dura irratti? Wallaahi dura irratti kabajamuu haadha manaa tiyya Mustariyaa Nuuree Qamarii, san booda haadha abbaa kiyya, ati waliigalattuu uummata muslimaa hundaafuu baga itti isiniin ga'een jaa. Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Akkami, nagaa fayyaadha? فيا الحمد لله. Dura irratti mee maqaa kee beeksisi, maqaa kee nu himi. Anis akkuma beekamutti namoonni beekanis ni jira, namoonni hin beeknes Saalaa Muhammad naan jedhama. Hayyee, iiddi baranaa mee akkam fakkaatti? Insha Allah iddee baranaa haalaan namatti tolti, hedduu bareeddi, namuu gammachuu isaanii bakka jiran dabarsuu jiranii tana fakkaatiin jira. Hayyaa, iida baranaa iida bara dabareetiin takkaa'u iida baroottan dabareen mee maaltu garagara godha koronaa wajjin? Wanti garagara godhu namuu masgiiduma jirutti walitti dhufee salaatu, lammada koronaa waan ta'e jecha gammachuu isaa namuu mana keessatti faamilii wajji dabarsu. Duraan namni duraan dirreeda salaata, ammaan tana namuu manatti salaatu ta'e. Amma cinaanis biitii garii garii masgiidatti, kan gariitis manuma salaatan jechuudha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Nagaa. الحمد لله نجا. Durarratti maqaan keenya? Maqaan kiyya Muhammad Yusuf Abdush Jaamaa, dhalataa Direedawaa, magaalaa Direedawaa, ganda Laga Harriiti. Hayyee, iiddi baranaa akkam fakkaatti? Iddi barranaa alhamdulillah, maasha Allah, wallahi das jaa, innoo koronaa wajjin haala kanaan shaashaa jennee kabaju jirraan sin jaa. Hayyee, iida tana iida duraaniitiin maal adda godha? Iida bara dabareetiin. Iida soommanarraa kan baranaa adda godhu hamma innoo akkuma beekamutti irra akka gaariitti noo bareechinee ijoollee gandaa wajji, uummata ollaa keenyaa wajji haala gaariitiin wajji dabarsu jiraan sin jaa. Hayyee, salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Akkami, nagaa fayyaadha? Nagee fayya, الحمد لله. Durarratti mee maqaa keenya? Maqaa kiyyaa Fahmi Muhammad jedhama. Hayyee, iiddi baranaa akkam fakkaatti? Iddii baranaa wallaahi koronaan odoo nun daangeysin ollaa fi firaanillee wallaahi walit dhiyaachuullee baannu, onnee teenyaanii jaalala walit dhiyaanne, dirree iidaatillee sagaduu baannu, manatti namuu haala gaariidhaan kabajuu jirra. Dirree Dhawaa keessatti indaa'um jaalalli waan hedduu dabalee jiruuf jecha ijoolleen shabaabboottan ifa adda addaa ganda keessa godhuu isaa godhanii, wallaahi Dirree Dhawaa jechuun nama ajaa'ibsiisa. Istaanbul yoo jedhamee wantiidhaan jaa. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Akkami, nagaa? فيا الحمد لله. Durarratti maqaan keenya? Duraan dursee maqaan kiyya Waariyoo Jamaal Ahmad naan jedhan, dhalataa Dirree Dhawaati. Kanarratti eegalee dhaabbanni keenya dhaabbata moobaayilii fi sim kaardii moobaayiliitii fi kaardiidha raabsaadha. San raabsuun beekama, itti gaafatamaa mana kanaati. Hayyee, iiddi baranaa akkam fakkaatti? Iddi baranaa wallaahi iida baranaa tana akkaan itti ibsuun beeku jechootaan natti xiqqaata. Iddi baranaadhaa hedduu haalaan bareedduudha, haalaan miidhagdii. Bifti isiin itti dhufu jirtulleen haala nama gammachiisu waan nama harkisu qaba. Iidota jiranirra waan babbareedaa jiru fa'aa na fakkaata fuula dura amma waan eegaa jiru. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Akkami, nagaa fayyaadha? فيا الحمد لله. Durarratti maqaa keenya eenyu? Maqaan kiyya Saddam Amin Ahmed naan jedhan. Hojjetaa elektiroomaahiti. Hayyee, iiddi baranaa akkam fakkaatti? Maashaallah, wallahi iddi baranaa kaduriin koo adda ta'us uumaan jettu bareedduudha, maashaallah. Iida baranaa iida bara dabareetiin maaltu adda godha? Takkaa iida waliitii bara. Daddabare hundaan maal adda godhe dabaranaa? Wanni guddaan adda godhu takka dhukkuba amma yeroo tana dhufe kana hedduu nama sodaachisaa waan ta'eef jecha namuu faamiliin teenya hundinuu bakka takkatti walitti qabamnee manatti akka salaatamu fi yoo danda'ame majlisni hayyame masgiidatti akka salaatamu akka iida soomanaa dabarteetti jechuudha. Akkasi salaatuudhaaf qophaa'inee jira. Iid Mubaarak eenyuun jechuu feeta dura irratti? Akka nama Islaamaa hundaan Iid Mubaarak jechuu fedha. Muslima hundaa wajjin? Muslima hundaa wajjin. Hayyee galatoomi. Galatoomi atillee. Atiifillee Iid Mubaarak. Atillee Iid Mubaarak. Iid Mubaarak eenyuun jechuu feeta dura irratti? Iid Mubaarak kan hin fedhu guutuu hordoftoota amantaa muslimaa kan addunyaarra jiru warreen viidiyoo kana ilaalu jiranii fi akkasumattis warreen viidiyoo kana ilaalutu hin jirre warreen afaan Oromoo dandahanii fi akkasumas afaan Oromoo hin dandeenye hunda warra amantaa hordoftoota amantaa Islaamaa hundaan Iid Mubaarak hin jechuu fedha. وعلينا وعليكم تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. عيد مبارك durarratti eenyuun jechuu barbaadda? Warreen jechuu barbaaduun warra iida guyyaa iidaa har'aan tana hojii saganne hundaanuu baga rabbiittis ni hin jechuun barbaada. As qoftitti osoo hin ta'in warra addunyaa irratti argamu hundaa'u warra kaleellee rabbiin godhee dirree arafaa sanarra isaan dhaabe hundaanuu baga ittis ni hin jechuun barbaada. Iid Mubaarak jechuun barbaada afaanotaan beeku hundaanuu afaan Oromootiin baga rabbii iida arafaa bara iida guddaa kanaan ittis ni hin jechuun barbaada. Afaan Adariitiin akkasumatti illee hambaylee arafa iidlee aboora deeku ኩሉ ዝናብ እንኳን ለ1441ኛው የአረፋ ሂጅራ በዓል እንኳን አብራችሁ አደረሰን፣ እንኳን አብሮ አደረሰን። Iid Mubaarak durarratti eenyuun jechuu feeta? Durarratti uummata muslimaa hundaanuu keessaafuu ispeeshaalii warra hidhaa jiru Jawaar Mahammad, Baqqalaa Garbaa, Hamzaa Boranaatii fi warra kana fakkaatan hundaanuu Iid Mubaarak jechuun fedha. Atiifillee Iid Mubaarak. Iid Mubaarak isiniis. Hedduu galata. Dhumarratti Iid Mubaarak durarratti eenyuun jechuu feeta? Durarratti haadhaa fi abbaa kiyyaa fi ijoollee gandaa itti aanuudhaan jaalawwan mana hidhaa jiran hundaafuu Iid Mubaarakin jedhan san booda musliimoota addunyaarra jiran hundaafuu Iid Mubaarak علينا وأنتم بخير. Atiifillee Iid Mubaarak. وعلينا. Hayyee Iid Mubaarak durarratti eenyuun jechuu feeta? Warreen hin jechuu fedhuun dura haadhaa fi abbaa kiyya san booda ijoollee gandaa fi warreen addunyaarra jiran musliimoota maraanuun jechuu fedha fi ammas obboleeyyan keenya warra hidhamee hidhaa keessa jiru rabbii nagayaan isin haa baasuun jedhan. Iid Mubaarak atiifillee. وعلينا وعليكم. Dhumarratti Iid Mubaarak eenyuun jechuu barbaadda? Duraan dursee haadhaa fi abbaa kiyya, obboleeyyan kiyya kan musliimaa hundaaf, uummata musliimaa hundaaf fi hojjettoota fakkeenyaaf TV Islaam hunda isaanii. Iid Mubaarak. وعلينا وعليكم. Hayyee Iid Mubaarak durarratti mee eenyuun jechuu feeta? Iid Mubaarak namaan durarra jechuu fedhu haadha tiyya, harmee tiyya, ta haadhaa fi abbaa naa taatee na guddiste. Taniin haalaan jaaladhu, tanii umrii yaa Rabbi naa dheeressi jedhee kadhadhu, isiniin durarra Iid Mubaarak jechuu fedha. Hayyee lammaffaratti? Lammaffaratti obboleeyyan kiyya warra biyya keessa jiru, biyya alaatis jiru tahee hundaahu kan dhiiraa kan dhalaa abbootii kiyyaa fi haawwan kiyya hunda isaaniitunu baga Iidul Adhaatiin isinin gaheen jedha. መጨረሻ irratti uummata musliimaa guutuun Iid Mubaarak naa jeen. Ayyee uummata musliimaa guutuu warri afaan kana beetan warri biyya keessa teessanii hordoftanis kan biyya alaatti teessanii hordoftanis baga isinin gahee Iid Mubaarakin jedha. Ayyee dhumarratti mee nashiidaa takka nashiidaa iidaa takka yoo nu jette hedduu das nu jaa. Nashiidaa iidaa hedduu tanuma beeytu Iid Mubaarak tanuma beeytu. Arra guyyaan guyyaa iidaati guyyaa musliimoonni gammaduuti bagatti isinin gahee Iidul Fitr Iidul Adhaatiin kullu aam wa antum bikhairin gammadaa marti. Iid Mubaarak atiifillee. Atiifillee Iid Mubaarak warra qaddoo jiru hundaafuu baga itti isinin gahe.